Waan guddoolleen dubbadhu, waan biyyumala kanaatti argee, waa'ee suni akka jaarsaa argaa dhageettillee ni tani. Waan aadallee agarsiin cuuf hin beeku, ammoo waan diqqeen nan arge fa yoo arge waan sun bada akkasuma hodhi akkuma namii kaaseetiin irraatti fa sirreeffatuuf jedha. Tokko, wanni an dubbadhu waa'ee eebba irraatti. Eebba Gadaa keessatti yoo iyyuu ani hin dogoggoruu baadhee, warri argaa dhageettii barateef, warri qo'annoo qorannoo tolchee na sirreessuu danda'a. Eebbi yoo godhan biyya ala tanaatti shamarraallee in affeeran. An Gadaa Oromoo keessatti shamarra eebbiftu hin garre. Asitti akki itti fudhataniif akki itti ilaalanii dhiiraaf shamarraniif dhiirtollee walum qixxee mirgisii dhiibanii jedhan. Wanni sirni Gadaa keessatti aga dubartii mirgi qabaa hin jirtu. Abbaan dhufu wal falmuu dandeenya. Dubartiin sirni Gadaa keessatti yoo wanni feeti dhufteetiin nami du'ee waa'ee dhiigaa dubbachuu jira, yoo dubartiin tokko dhufte dubbisuun lafa dhaabanii dubartii waan isiin dhufteefi fixanii obbaasanii dubbii dhiigaa sun hin dhaaban. Lammeessu, dubartiin abbaa feetoo dhuftee waa kadhatte waan sun hin dhabdu. Fakkeenyuma lamaan kan sadeessu, dubartii yoo isiin nam himatti, an waa'ee sirni gandaa waa'ee durii dubbadhe malee waa'ee ammaatiiniti. Akkasiin naa hubadha. Dubartii yoo isiin nam himatti, duri raga ittiin barbaadan. Tasuma raga ittiin barbaadan. Isiilleen ammoo waa'ee dhugante waan hin jirre dhufteeti waa'ee sunti nam hin himattu. Waan lubbuu nam baasallee isiin nam himatte raga ittiin barbaadan. Dubartiin Oromoo Gada keessatti akkasiin mirgi qabdii jechuudha. Ammoo an dubartii eebbiftu biyya alaatti arge. Hin garraniin gara Gadaa keessatti. Kanaafuu yoo mirgi nu dhowwanii jedhanii haa dhiirti qoftuma eebbifanii itti seenanii mirgi fi sun dhabdi, ka duraan qabdu sun hin dhabdi, siillee san dhabdi. Kanaafuu akkasiitti hubadhaa, mirga dubartiitti irra qaba seera Gadaa keessatti. Taan ammoo eebba kanirraatti biyya keenyatti hin goomti, Yurooppaa keessallee itti hin goomti, dhiifama ilaa xiqqoo na dhukkuba. Hin goomti biyya tanaa yooyyuu wa eebbisanii nam yaamanii akki nu been jaarroleen maanguddoon kennan nu eebbiftodan, jaarrolee Oromoo kiristaanaa ta'u, islaama ta'u, waaqeffataa ta'u, amantii fedha qabaatu amantiin hin yaaman. Maanguddoo Oromoo jedhanii yaaman. Akkaataa itti eebbisa akkuma abbaan itti eebbisuu beeku. Ammoo biyya alaa kanaa yoo allaalu waaqeffata irra, kiristaan irra, islaam irra, maanii irra jedhanii yaaman. Sun jechuun kan biyyitii amantiin nu qoodu kaanitti ifumaa fudhanneeti yanaf godhanne sun fudhan. Nami hin yaamin kaani nu qofi hin yaaminii jedheetiin bor komii kaasuuf deema. Akka komii kaamnee walirraa wanni taanuufi yaaman. Am nami keenya ammoo naf godhateetiin akkasiin nam yaamaa jira. Tanaafi wanni kunilleen yoo sirreeffamtu gaarii jechuudha. Abbaan fedhi kiristaanii eebbise, islaamii eebbise, waaqeffataan eebbise, Oromoo Oromoon eebbifte. Eebbiti ka Oromooti. Kanaafuu waan sunillee addaan baasanii yaamu sun addaan nu baasuuf akkas godhan. Sunillee haa hubannu. Dhiifama yoo dheeressellee. Tokko, orooro. Isaan bokkuu jettanii nu biraatti orooro. Orooro eenyu qabata? Yoo akkam qabatan? Maaf qabatan? Beekuu qaban. Orooroon yoom horatani? Qaraayyuu yoom horachuu danda'an? Orooroon ka horatani, orooroon guyyaa fuuta horatta. Orooroon ta abbaa warraati. Nami hundinuu hin horatu. Ka fuudhetti horata. Duri asii taksii fa yoo baasanii orooroon baasanii, Oromoon abbaa warraa ka fuudhee qabu aga hin beekan. Orooroo guyyaa sun horatan. Orooroo nam fuudh malee dargaggeessi maaniin hin qabatu. Hin horatu. Gaafa fuudh horata. Yoo qabatee horate haa fuudhee jechuun akkasiin beekama. Kanaafuu oroolichoon tanam abbaa warraati tawaar fuudheetti. Ammi waan argne orooroo dhalaallee yoo fedhe footoo faan ka'a. Kun addunyaallee yaa guddattee fashion hin ta'uu dandeetti. Ammoo aadaa wanni keessa hin jiru. Siiqqee. Saqaaf siiqqee. Saqaan ka harkaa keeyyatan sun kaan ilma fa'a. Siiqqeen ammoo qalloo tanaan xiqqoo tuna tuna siiqqee. Siiqqee illee dhiirti hin qabatti. Dhiirti garuu siin siiqqee qabatti siinuu. Siiqqee illee ta dubree heerumteeti dubartii hundi hin qabatti. Yoo siiqqee qabattee itti haa heerumtee jechuudha. Akkasiin beekam dhugaa jiru. Saqaa siiqqeen ta dubree heerumteeti. Abbaan warraa akkuma orooroo qaba ati warraallee siiqqee qabdi. Siiqqee guyyaa isii fuudhanii baati itti kennan. Amma dubartiin siiqqee dubartii heerumtu fa'aa jira ka butan fa'aa. Duri buttaa jira heerumaa jira ka irreen fuudhanii jira. Aga warri isii araarameeti wanni hin qabin siiqqee sun hin argattu. Hin qabdu. Guyyaa araaramtee meedhicha yaaman siiqqee warri bobocee harka kaa'eeti argatti jechuudha. Gaafas yaa alaal taate jechuudha. Yookaan yoo warri hin jedhe. Kanaafuu eenyu siiqqee qabata eenyu torooroo qabata orooroo maaliif qabatanii yoom qabatanii nadheen orooroo guyyaa isiin qabattu warri dhalaalleni yoo abbaa warraa warri hin jirre yoo jili tolchan yoo jil tolchan jil sun saqaa siiqqee fi fudhattee orooroo fi lichoo abbaa warraa fuutee baate in jira warumaan jirraa jechuu sun qofa yoo sun qabattu sun hin ta'in hin qabattu. Kanaafuu warra siiqqee nu kennan footoo kaanaa jedhe warra orooroo nu kenna waan jedhullee if eegadha. Aganuuf jedha waan na dhageettaniif galatooma yoo silaa ani hin beeku yoo warri beeku keessa qabatanii riphxanii hin taa'in warri argaa dhageettii beektanii fi qorattanii qo'attanii beektan guyyaa tokkochi walitti dhumna gannaa guyya tokko walitti dhumna daqiiqa shawwanutti maa saniin jedha galatooma ulfaadha.